في أدا أدا نغافتنتي دبي كنينا كم جرت فيسار غا في أدا أدا نغافتن واي بي بي لوني اي اي دي ال ان امبلويمنت بنفيت تاكس ريتيرن إسان كنا أوند مارتي غافي كيسانيف دبي كنينا Egaa gaaffiin inni duraa eessa teessoon keessan kan jedhudha. Teessoon keenya akkuma ilaaltan iskiriin irratti Silver Springitti argamna Maryland. Kunoo imeeliillee achi dhasanii keenyeerraa bilbila illee yoo bilbiltanii nu argachuu ni dandeessu jedha. Gaaffiin inni lammaffaa taaksi riitarnii ni hojjettu ka jedhudha. Eeyyee taaksi riitarnii ni hojjenna. Taaksi riitarnii duwwaatu hin ta'in riil isteetii mana bituu barbaaddu yoo ta'e, mana gurguruu barbaaddu yoo ta'e siin gargaarraa. Yommuu rakkoo odiitii qabdu ta'e irreessii irraas ta'uu danda'a. Isallee siin gargaaruu dandeenya. Akkaawuntingii hojii, akkaawuntingii buukkiippingii hundumaa ni hojjenna. Gaaffiin inni sadeffaa istiimulas cheek amma yoonaatti hin arganne maal gochuun irra jira ka jedhudha. Stimulus checkiidhaaf qualifyii gootanittu taanaani tax returnii keessan bara 2020 yommuu faayilii gootan tax return refundii keessan wajjiniin isinii deebi'a. Kanaafu yommuu tax returnii keessan hojjechiiftan akka stimulus checkii hin fudhatiin isa taaksii isiniif hojjettu sanatti himu hin dagatiinan jedha. Gaaffiin inni arfeffaan EIDL grant fudhachuuf application maaltu na barbaachisaa ka jedhudha. Egaa kana dura akkuma dubbadhetti EIDL grant 2010 argachuuf yeroo ammaa kana application hin barbaachisu. Already December 2020 dura EIDL loanii fi grant apply gootanii 2010 gadi ka fudhattanii ka tolaa sana 2010 gadi fudhattaniitti yoo ta'e yoo qualifyii gootan SCBA ofuma isaa kontaaktii siin godha imeeliitiini. Kanaafuu imeelii sana hordofaati. Imeelii sanatti dookumentii gaafattan kennuu hin dagatiinan jedha. Egaa amma yoonaatti eegaa jirraa amma yoonaatti SCBA nama tokkoof iyyuu imeelii kana hin ergine. Kanaafuu yommuu isaan erguu jalqabanis gurra siin buufna jechuudha. Kanaafuu gabaabumatti EIDL loan isa tolaa sana fudhachuu fi applikeeshiniin amma sinirraa hin barbaadamu kan jedhudha. Inni gaaffiin shaneffaan kaffaltii unemployment irraa fudhanne sanaa yookaan immoo unemployment benefit fudhanne kanarratti taaksii ni kaffallaa yookaan immoo taaksii faayilii ni goonaa kan jedhudha. Deebiinsaa eeyyee taaksii faayilii ni gootuudha. Unemployment yoo fudhattaniitu ta'ee unemployment office irraa 1099G kan jedhu dookumentiin 1099G ka jedhu dhufaa yookaan immoo unemployment akkaawuntii keessan irraa galtanii 1099G kana print ni gootu. Isa gaa isa taaksii isiniif hojjetu nama taaksii isiniif hojjetutti dookumentii kana fuutanii dhaqachuu isinirra jiraachuudha. Inni ka biraa EIDL amma yoomitti apply gochuu danda'ama. EIDL looniin kun egaa isa liqii jechuudha. Amma December 2021 isa liqii kana fudhachuuf apply gochuu ni dandeenya. Egaa inni liqii kun isa waggaa 30tti kafalamudha. Dhalli isaa 3.75% warra biizinesiidhaa fi warra immoo non profitiidhaaf immoo 2.75% waggaa 30tti deebi'a. Isa kana amma December 2021 liqeeffachuu ni dandeessu jechuudha. Gaaffiin inni biraan kana dura EIDL loan apply godhee liqiin naa kenname waan xiqqaateef hin fudhanne amma garuu fudhachuun barbaada maal gochuun irra jiraa ka jedhudha. Egaa deebiin SCBA'tti imeelii erguu qabdu. Kana dura xiqqaateennaan hin fudhanne amma immoo fudhachuun barbaada itti naa dabalaati naa liqeessaa jettanii imeelii SCBA'tti erguu qabdu jechuudha. Gaaffiin inni saddeettaffaa PP loan online apply gochuu ni danda'ama kan jedhudha. Egaa kana dura amma yeroo dhiyootti manuaalii waraqatuma irratti applikeeshinii sana guutamee baankiitti submit godhama ture. Amma garuu
online application kan fudhatan financial institution in dabalaa dhufaniiru online apply gochuu ni dandeessu. Akka fakkeenyaatti kee servisingi irraa online cabbage isa jedhamu ture kee servisiin online application fudhataa jira PPP looni. Funding circle kan jedhamus immoo online application fudhataa jira. Kana duwwaa miti baay'een isaanii ni jiru. Garuu deebiinsaa eeyyee online apply gochuu ni dandeessu jechuudha. Gaaffiin inni dhumaa PP looniin kuni tola dhamoo liqiidhaa kan jedhudha. Egaa PP looniin kuni gabaabumatti small businessiif yookaan immoo non-profit organization ta'anii hojjettoota 300 gadi qaqqabanii fi ka kennamudha. Warra immoo hojii dhuunfaa hojjetanii yoo ta'e unemployment fudhataa hin jiran yoo ta'e kan fudhachuu danda'anidha. Egaa maallaqa kana persentii 60 isaa miindaadhaaf fayyadamuu dandeenya. Persentii 40 immoo business expense keenyattiin cover godhachuu dandeenya. Maallaqa kana waan jedhameef akka jedhametti yoo fayyadamne maallaqni kun liqii ta'uu dhiisee tola ta'aa jechuudha. Kanaafuu deebiinsaa akka inni jedhutti yoo fayyadamne tola ta'aa jedhu ta'a. Egaa gaaffii narraa qabannee dhufne kana fakkaata. Gaaffii yoo qabaattan fuula YouTube chaanalii keenya irratti gaaffii keessan barreessa. Best One Financially subscribe, like, share gochuun dagatiinaan jedha. Guyyaa gaarii.